Hayya shama akkam jirtan dhageeffattoonni kan koo hundi keessanuu bakkuma jirtanitti akkam jirtu. Ani nagaa godha alhamdulillah galana rabbiin badini. Isin akkam jirtu isiniin jedha. Kuni yaatuubii gadaati. Akkuma beekamu yaatuubii kanarratti viidiyoowwan adda addaa qabadhee isinii dhiyaachuu irratti argama. Viidiyoowwan haala itti fayyadama bilbila keessaniillee akkanuma appilikeeshinoota haarawaa fi itti fayyadama isaanii keessattuu waa'ee yaatuubii irratti illee waan tokko tokko irratti isinii barsiisuu irratti argama jechaadha. Kanaafiyyuu yaatuubii kan koo irra seentanii daawwachuun dagatinaa isiniin jechuu barbaada dhageeffattoota kan koo. Kanaaf har'as wanti tokko qabadhee isiniif dhiyaadhee jira jechaadha. Har'a wanti qabadhee isiniif dhiyaadhe Imo irratti Imo yeroo fayyadamtan jechaadha. Baay'inaan Imo itti fayyadamna. Imo keenya lakkoofsi bilbilaa keenya akka mul'anne akkamitti gochuu dandeenya? Akkanumallee namoonni onlaayinii irratti nu ilaalan onlaayinii kan keenya irratti onlaayinii irratti akka nun argine akkamitti onlaayinii sanarraallee akka hin jirre beekuu dhoksuu dandeenya. Onlaayinii jiraachuu keenyaa fi jiraachuu dhabuu keenyallee akkamitti dhoksuu dandeenya waan jedhu irraa qabadhee isiniif dhiyaadheera jechaadha dhageeffattoota kan koo. Waan tokko tokkollee asuma irratti isin mul'isa jechaadha. Egaa gara barnoota keenyaatti osoo hin cehin dura jechaadha. Warroonni yaatuubii kanaaf haarawaa taatan yaatuubii gadaa subscribe like share gochuun dagatinaa isiniin jedha dhageeffattoota kan koo keessattuu ijoolleen Oromoodha. Sirriitti waliif subscribe viidiyoowwan keenyallee waliif ilaalaa walillee share gochaa chaanaalota kan keenya haa guddifnu isiniin jedha. Sirriitti yeroo baay'ee waan adda addaa kaasee jira. Walinaaf fadhiifnee walii keenyaaf subscribe walii godhuudhaan yaatuubii kan keenya haa guddifnu biyyoota guddatan biyyoota adda addaa irratti ilaaltan yoo ta'e walii subscribe godhuudhaan namoonni yaatuubii isaanii guddifatu jechaadha. Amma dubbii sirriitti hin baay'isuuti garuma barnoota keenyaatti ceena jechaadha. Amma Imo kam irrattiyyuu kana gochuun ni danda'ama jechaadha. Imo anarra Imo bittaa irratti isin mul'isa. Isin garuu Imo kam irrattiyyuu godhamuu ni danda'a jechaadha. Jalqaba irratti Imo marratti okay jettanii haala kanaan bana jechaadha. Yeroo ammaa kana Imoon haala kanaan mallattoo eda'uu kana fidee jira. Haarawaa bara 2020 kana keessa qaban jechaadha. Mallattoo eda'uu qabanii. Kanaafiyyuu mallattoo eda'uu kanarratti warri kan mallattoo eda'uu hin qabne bakkuma mallattoo eda'uu kanarratti jechaadha. Mallattoowwan sararaa sadiitu jira. Isarratti okay jettan jechaadha. Mallattoo sararaa sunniillee kana fakkaatanii ammallee asumarratti okay jettan moorri isa jedhu kanarratti okay jettanii. Kana booda as dhuftanii settingii keessanii seentan jechaadha. Settingii keessa seentanii privacy isa jedhu kana keessa seentan privacy bakka jedhu kana keessa seentanii. Egaa asirratti waa baay'eetu jira. Last scene yeroo namni itti mul'atu namoonni yeroo isin ilaalan online irra jiraachuu keessan akkaataa itti beekuu danda'anidha. Asirratti avatar immoo suuraa keessan namoonni profile picture Imo keessanii itti ilaalanidha. Kun red recept inni jedhu kun immoo dhoksuu yoo barbaadan lakkoofsa bilbilaa keessanillee bakka itti dhoksitanidha jechaadha. Namoota isinii bilbilanillee kan feetan irra godhuu dandeessan jechaadha. Kana tokko tokkoon isinitti haa mul'isuuti. Jalqaba irratti mee red recept isa jedhu kan haa balleessu. Fakkeenyaaf lakkoofsa bilbilaa keessan asirratti fuuldura dheetanii okay jettanii haala kanaan isin dhufa. Kana jechuun everyone inni jedhu kanarratti jechaadha. Okay yoo jettan everyone namni martiyyuu bakka itti lakkoofsa bilbilaa Imo keessanii arguu danda'udha. My contacts isa jedhu kanarra yoo gootan immoo namoonni yeroo contacts wajjin save gootan bilbila keessan irratti yookaan namoonni sunillee save isin godhuu danda'anii namoota save isin godhan irratti kan laalanidha jechaadha. Nobody irra yoo gootan immoo lakkoofsi bilbilaa keessan eenyu arguu hin danda'u jechaadha. Kanaafiyyuu yeroo marayyuu kan godhuu qabdan nama fakkeenyaaf kan koo nobody laayinoo nam kamiyyuu bilbila kan koo arguu hin danda'u jechaadha. Kanaafiyyuu asirra godhuu ni dandeessan jechaadha dhageeffattoota kan koo. Asirra godhuu ni dandeessanii yeroo hundaa asirra gootan jechaadha. Haala kanaan bilbila keessan dhoksuu ni dandeessan jechaadha. Amma gara biraatti haa deebinu namoonni akka online irratti illee isin argine yoo gochuu barbaadan asuma irratti okay gootanii last scene isa jedhu kanarratti everyone my contacts nobody kan fedha irra gootanii an fakkeenyaaf my contacts namoonni ani contact walitti wal tuqnee jiru wayin immoo walirra wal beeknu qofti akka argan godhee jira jechaadha. Everyone yoo ta'e immoo namoonni martinuu arguu ni danda'an jechaadha. Kanaafiyyuu nobody irra hin goone my contacts irra godhee isin garuu nobody nama kamiyyuu akka isin arguu hin barbaanne hin dandeenye yoo barbaadan akka namni kamuu akka isin arguu hin dandeenye godhuu yoo barbaadan asirra gootan jechaadha.
haala kanaan sirreessitan jechaadha asirratti. Isa biraam avatar footoo suuraa profaayilii imo keessanillee asirratti namni kam akka asirratti everyone namni kamiyyuu akka argu kontaaktii kennan demo namni si wajjin kontaaktii godhee akka arguudha. Nobody inni jedhu demo namni kamiyyuu suuraa keessan arguu akka hin dandeenye godhuu dandeessan jechaadha. Call ka jedhullee akkanuma jechaadha. Namni kamiyyuu akka isin bilbiluu fakkeenyaaf namni kamiyyuu akka isin bilbiluu godhuu dandeessanii asirratti garaagarummaa my contacts namoonni isin wal qunnamtii qabu qofti akka isin bilbiluu godhuu dandeessan jechaadha. Namni kamiyyuu isin bilbiluu danda'a everyone isa jedhu kanarratti isa kanarratti immoo namoonni contacts wajjin ta'e qofattu isiniif bilbila jechaadha. Haala kanaan sirreeffachuu dandeessan jechaadha. Egaa wantoota kanaa fi kan kana fakkaatan qabadhee isinii dhiyaa yeroo biraa egaa kana qabadhee isiniif dhiyaadhe jechaadha. Imo irratti yeroo biraa imoon akkamitti akka hakkuudhamuu danda'u waa tokko tokko asirratti isin mul'isa jechaadha. Kanaafiyyuu kanarra qabadhee isinii dhiyaadhe kana fakkaata. Yeroo biraa waan biraatti wajjin deemina. Dhumarratti warroonni YouTube kan kootiif haarawaa taatan subscribe, like, share gochuun dagatinaa isin jedha. Nagaa keessanaa tura.